Viidiyoo tana waan biraatu share ni gootan, laalaa fixadhaadha. Namuutiif daddabarsaa, namuutiif daddabarsaa, like godhaa, bikka hunda haa geessu. Arra miciyoo tana bikka keessaa baafne, bikka ilmi namaa hin dheeyne, arra bikka namni namatti hin shakkin irraa baafneef inni miciyoo tana. Sheekh laal amma beektan. Akkaataa isaan nama godhan, akkaataa itti tahriiba namarratti oofan isirraa kan dhageeffannu waliin taana. Obboleettii teenya qaalii Rabbiitu lubbuu isii baase. Sababa arraan tana Iftuun qabamtee achi dheeyxe, kheyrumaaf dheeyxee, ijoollee jila tanaaf furmaata taate Iftuun. Isin qaban san dhalaan nam meeqa warri doonii takka irraa hojii guutan. Dhalaan qiyaasan qabdu gaan. Guututti naqan. Guututti naqan bar namni. Arabaa hojii dalagaa ummata kana. Ummata kanaan nama hojii dalagu hin beeku. Uummanni fi geesseetuma nu naqe manatti. Haalis ni cafaqan. Makiinaa Arabaa isiniin deemamu Oromoodha. Yaa abbaa koo. Obsi fari asawai. Naayidi bakka harka kiyya buqqee jira miti bar. Hin cabsine amma jira. Cabe laa, harkee fottokee jira malee ka cabuu miti. Hidhi, obboleessa kiyya. Naa siin jee, ati numa hidhi. Adeero lafa Numa haa irra hidhi, naa siin jee, harki laa buqqee jira malee. Irra haa irra. Laa irra najjatin. Maallaqa 70,000 kafaltee akkasiin harkisii cabee, sababa Iftuun qabamte irratti isii barbaada dheenee, ijoollee tanaas nam dila waliin baafnee, isii tana nu wajjin nam shanii as dhufuu danda'an taanillee nama warra isaanii dhufee guurate. Arra isiin namallee hin qabdus keessaa Iftuu bireerti. Viidiyoo tana bikka hunda waliin gaadha. Namni keenya akka tahariiba biyyaan deemne, yaa obboleeyyan kiyya ka Oromoodhaa, biyyuma teenya keessatti akka taatan tahaa malee biyyaan yaa'inaa loon samaa hatu. Biyyi namaa biyyuma namaati, baddee jirti biyya namaa, naqaan isin hima. Siin jee, harka kana balleessiif, ilaali ilaali. Way abbaa kiyyaati kana dhalee cabe bakka. Rabbii kiyya. Obsi, obsi, Rabbii kiyya. Obsi. Cabe harka kiyya. Rabbii kiyya. Way. Deebee. Namaati baddee jirti biyya namaa, naqaan isin hima. Biyya teessan keessa harka taha dhabaan wanni biyya fi gahaan jirtu. Obboleeyyan kiyya, yaa obboleeyyan kiyya, viidiyoo na share godhaa. Oromoon teenya karaa kanan miidhamaa jirti. Nuti kaas keessa jiru kanaan waa hunda arku jira, bikka hunda seenna, waan hin taane agarra, namaa wajji wal finna ni garraa jechuudha. Tanaaf akkanatti garaan nu dhadhabe. Obboleeyyan kiyya, biyyaa hin yaa'inaa. Biyya teenya Rabbi daaba nu haa godhu. Alhamdulillah rabbil alamin, biiti suuta suutaan tolti. Bikka hundattuu namni dalagate bikkanuma ga'a. Biyya teenya teenyee haa dalagannu. Rabbi mootummaa keenyaas mootummaa haqaa, mootummaa dhugaa nuuf haa godhu, nuufillee godhaa jira ta'ees. Obboleeyyan kiyya, dhugaan isinitti himaa. Karaa dhugaa haa qabannu, biyyaa yaa'u dhiifnee biyya teenya irratti hidhannee haa dalagannu. Akkana ilmaan namaa amma bikki akka isaan irraa baafnee kun dhibba. Ka agarree kana malee dhibbaa jira as keessa, dhugaan isinii himanii dhibbaa jira as keessa, nama akkana nama gatu, nama jeesu, nama jeesee darbu, maallaqa sirraa dhabu, kas jeeses dabruu jira. Kas tumee ayaa sirraa fuudhuu jira jechuu kiyyaaf hin jaa. Biyyaa yaa'inaa hadaraa, biyyaa yaa'inaa hadaraa. Viidiyoo tana like godhi, share godhi, ofirra dabarsi, bikka hunda olaa geessu, nama keenyaaf barnoota haa taatu. Miciyyoon tun harka kee ol qabi. Taariiba irratti akkana taate ilaala. Karaa kanatti tumanii miciyyoo tana if wajji finnee dhufne nuti. Utuun waan kanarra dachaatee yoo ka dhubbaa Rabbii taa'u taate, Oromoon biyya namaa jirtun nama tahariiba dalagu, nama waan hin taane namarratti oofu, bikka isaan jiranitti dheeqanii qabsiisuudhaan akka bikka itti godhan tanaan gaafadhaan. Namni keenya karaa kanarra dhumaa jira. Obboleeyyan kiyya, arra miciyoo tana afaan isin irraa lalaa. Egaa hoggomma dhalaa isin biraa gabbaasan eessa geessan? Bakkuma isaan geessanuu hin beeku, taanis numa baasanii numa kuchiisan. Numa baasanii numa kuchiisan. Dalaga geessine jedhanii oofan moo eessa? Dalaga geessine jedhanii oofanii karaa qaban. Isinitti hin deebisan. Nutti hin deebisan. Ta maallaqa irraa dhaban akkas godhanii? Ta maallaqa irraa dhaban, ta maallaqa warra isaaniitis buusuu didee maallaqa irraa dhaban, cafaqanii cafaqanii tuma nu bira kuchiisan. Hayyee. Bakka kana qabanii beekneen. Duuba kana namni ana jabeessine ana. Fariyaa haakki cabaatii fi gudiin anis na dhukkubuu waan takka takka irraa isin tuqqeetiin jira jechuu dhukkuba kiyya. Inshaallah bismillah, Rabbi si haa afiyu, Iftuu Rabbi si haa fayyisu. Takkaa du'aa isin gaafadhe, ani maal baafadhe isin hin gaafanne. Daawwattoota kiyya, Oromoo tiyya, wanniin isinirraa fadhu waan takka isinirraa fadhu, du'aayin isinirraa fadhe. Ameeti. Nama naa yaame kaa. Anan. Sisarran beeytu. Bikka takka sirraa buusan moo tuutatuudhaan bikka takka buusanii warri keessan? Bakkuma takka buusanii warra keenya 70,000. Eywa, haqa kee siif deebifne insha Allahu ta'ala. Isaan kana hangaan ta'e. Ani lubbumaan bee waan takka takka. Ee laa, lubbuu ta'e baate siis ni haakiman. Ammaan tana arra si shukkuumaan arra si geessanu maallaqaa beekadhu. Tamaam. Gana kanaas akkatti irraa fuuna. Waan si shukkuumtee fa'aa si geessanii maallaqa kanaas ni deebisan. Maallaqa kee ka biyyaa dhufteeniis tamaam si harka deebifna. Waa meeqaan itti bitattaawi? Inshaallah waan takka hin yaadin iftuudhaas rabbi haa fayyisu. Hariyaa rabbiin kheyrii sababa iftuu godhee nu harkaa naqe akkuma isiin haasoo jirtu hayyee. Akkasitti bakka gisee nuti doonii irraa buune waan dhalaa ta'e guutuu bakka wal qabanii gama makiinaan naqatan. Hayyee. Akkasuma bakka takkatti mana nu naqanii kaanis tumaniituma bakka ka maallaqa buusuu dide. Kaan akkasitti daleessifatanii kafalchiisachuudhaaf Hayyee. kuchiisanii Mhm. hanga warri kiyyalleen qarshii 70,000 kan irraa buusan 70 kun Itoophiyaa 70 akka Itoophiyaa akkasiitti harki kee cabe. Harka humna tumanii na caccabsanii Hayyee. Kunoo akkasitti anuma akkasitti tumamee caccabee achi keessa jiru kunoo rabbiin kayrumaaf iftuu tana darbee nu fide. Silaa ni namni nu agaruu ni jiru. Yaa boo wanni takka takkaa samtuu fakkaattee nama kheyrii deebite alhamdulillah rabbil Akkasitti alamin. iftuu tana ta khayriiti hadiir nu godhee nu fidee. Ammallee alhamdulillah maal beektaa ammallee hin yaadin siif jirra maallaqa isaan achi sirraa fuudhaniis asitti ni deebisiifna isaan kanaan hanga maallaqa irraa fuunu kun 70 keetiis si harka ni deebina tamaam. Akkana buusiifna gadi hin dhiifnu nu harka jiran bodorooma jiran hin sodaatin waan takka illee harki keetis ni fayya arra shukkuun teemi humaan taatu ni fayyitaa insha Allahu taala hord Rabbiin kaale inni dirmatee tuma isii tana nuu fide malee silaa isiin tun nama Qoy nu beekuu isin baate. gizee guyyaa dura isin qaban san dhalaan nam meeqa warri doonii takka irraa hojii Dhalaan qiyaasa hin qabdu gaan guututti naqan guututti naqan bar namni arabaa hojii dalagaa ummata kana. Ummata kanaan nama hojii dalagu hin beeku ummanni fi gahiseetuma nu naqe manatti. Kaanis ni cafaqan. Makiinaa Arabaa isiniin deema moo Oromoodha? Makiinaa. Hayyee makiinaa san eenyuutu oofa? Oromoodha moo Arabaatu oofa makiinaa san? Makiinaa Arabaa oofa. Eegumachi seennee Oromoo garre nuti. Oromoon achumatti miciyoo Khadijaa jedhan tunis achuma keessatti dheedha. Achuma keessatti kaa Mahammad jedhan kanaa Khadijaa tana achuma keessatti. Abdallaa sanoo kan maallaqaan baate. Abdallaas achuma keessatti dheedha. Hayyee. Oromoo malee miti. Duraan Arabumaan makiinaan nu geesse eegumachi deemnee Oromoo garre manuma sana. Nu guuran makiinatti maaliif beekne? Isin Oromoo irra duraa. Arabuma garre nuti gisuma garruu Oromootti barifne. Bikka kana jechuudha bar Oromumaa waan kana Arabaas barsiisee waliin dalagaa jiran. Wal Wal taa'anii taa'anii. waliin dalagatan jaan qaama. Obboleeyyiileeti wajji jiraachuu ni dandeessa jechuu kiyyaaf hin jira. Obboleeyyan hojii dhalatan qofa miti obboleeyyiin. Obboleeyyan numaa wallaahi gaariidha isiin numaa kanicha keessan nu dhiisin nu baaftee Oromoonis itti lallabdee muciyyoo san hin dhiisinaa ijoollee san hin dhiisinaa jaanii haa galatoomanii akkasitti isiinis obboleeyyan kiyya akkamittiin dhiisaa jette akkasii wallaahi qabdee kun waliin isinis galatoomaa nu fiddanii isaanis qabaman. Ani bar duraan waan kana asiin taa'u jira asirraa kaniin fiigaa dhaqeen asirraa waraqaa fuudhee kutee poolisaa hojii dheenee isinii baasuu dandeenya. Amma ijoollee dila hidhan san ati waraqaan qabdu mafalii isii dhukkubaa ni wallaanna innee fuunee poolisollee ni hoyyame beekadhu ni dhukkuba nama akkana jiru akkamitti achi geessanii nuti wallaanna innee si fuunee mi ijoollee shanan wajji dhufne si wajjin taanis xixiqqoo fayyaa hin qabne as finne warri isaanii tokko gurratan tun. Tokko hojii dhufnee Tokko hojii dhufnee mucaan taan guututti achi dhiibne hordoftoota keenya taan guututti UNH tarakkabsiifnee waraqaan qabu waraqaan kananiif UN eega UNH seenan humaan taan namni illee arku maaliif waraqaa kananiif namuu dalagaa seenee karaa fedhe deemuu suudii isaa deemuu ni danda'a jechuudha. Silaa nam dila san waliin finne akkasi silaa poolisaa hojii dhaquu baannee silaa ifmaa hawlaa san cabsinu taate booda hogguu uummata kanaan illaa sana yaanu muharriba nutuu nu sahan kheyrumaaf nuun dhiisan waraqaa qabaannullee nam dila kana nama waan ni jaannu waan biraas seenan akkasitti poolisaa hojii dheenee miciyoo tanaas dhukkuba ijoollee mucaan tokkos xiqqoo fayyaan qabu ijoollee lama ta dhiiraatii fi dhalaa sadii taan ummataa guurate shaniin nu hojii dhufe unu isiin nama takka illee hin qabdu iftuu bira jirti ammaaf alhamdulillahi rabbil alamin hordoftoota keenya waan takka takka hamtuu fakkeesseeti kheyri deebisa rabbi arra silaa ijoollee nam 70 fi maal kana arra silaa achuma keessatti akka fedhan godhanii dalagaa naqatanii waan fedhan godhanii jechuu kaanii su'uudii ergatanii oromuma teenyaatutu hordoftoota kiyya waan dhugaan isinii hima oromuma teenyaatutu waan kana hunda nama barsiise arabni waan kana beekee si godhu sin godhu oromoo barsiise akkaataatti nama tumanii maallaqa biyyatti dachii faa nama gurgursanii maallaqa achirraa asitti awwalchisanii ilmaan namaa itti jiran ummanni kun. Ummanni kun sanaatani jiran. An akkuma ani isiniin jeetti eegaa mucaa san ol baasee buduruuma gad deebise booda na dawwalnii mucaa gad dhiifta moo dhiiftuu maa biddee namaa seentan naan jaan. Takka ganta tiyyaa namuu wallaala jechuun namuu dachii irra hojiirra isaanis hattummaa isaaniitiin yaa'ayaan nutilleen haqaaf ni dhaabbanna hanga jirru alhamdulillahi rabbil alamin. Arraan tana waan kana hiddaan muru qabna malee nuti arraan tana Oromoon guutuun waan kanarra dachaatee yoo ka dhugaa rabbii taa'u taate Oromoon biyya namaa jirtun nama tahariiba dalagu nama waan hin taane namarratti oofu bikka isaan jiranitti dheeqanii qabsiisuudhaan akka bikka itti godhan tanaan gaafadhaan namni keenya karaa kanarra dhumaa jira obboleeyyan kiyya. Arra miciyoo tana afaan isin irraa laalaa. Egaa hoggomma dhalaa isin biraa gabbaasan eessa geessan? Bakkuma isaan geessanuu hin beeku taanis nama baasanii nama kuchiisan. Numa baasanii numa hojjetan. Dalaga geessine jedhanii oofan moo eessa? Dalaga geessine jedhanii tuma oofanii karaa qaban. Isinitti hin deebisan. Nutti hin deebisan. Ta maallaqa irraa dhaban akkas godhanii? Ta maallaqa irraa dhaban. Ta maallaqa warra isaaniitis buusuu didee maallaqa irraa dhaban cafaqanii cafaqanii tuma nu bira kuchiisan. Hayyee. Bakka bakka kana qabanii beekan. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuul. Hayyee. Akkasi gaa nutis teenyee Ati maallaqni sirraa kafalan haa akkasii maallaqa kafaltee akkasii cabxee achi kaa'u jirti. Maallaqa qarshii 70,000 Itoophiyaa kafale na caccabsanii qaamni kiyya kun keessa nu fayyaan hin qabu harkuma kana qofa mul'ata malee. Hordoftoota keenya viidiyoo tana illaa hanga xumuraan laalaa share share godhaa tamaam waan biraatu share ni gootan nama hunda walaa geessu namni keenya bilaasha yaa'eetiti akkanatti namuma keenyaan miidhamaa jira oromumaatu oromoo biyyaa kaasee nama keenya miidhamaa miidhaa jira yaa obboleeyyan kiyya viidiyoo tana waan biraatu share ni gootan laalaa fixadhaadha namuutiif daddabarsaa namuutiif daddabarsaa like like.